Haqni dharan qabu. Dacheen unkuramtee samiin harcaasuyyuu bakakkaaf cabbii hamaa. Jireenyis xaxamee sakaan guddaa godhu sakaan tuffatamaa. Haqni haqumadha haqaan dubbatama. Nyaatanii quufanii bulanis agabu. Haqni haqumadha haqni dharan qabu. Haqa yoon dubbadhe qubni harka koo shanii jikoon moollama. Funyaan ni fuunfata arrabni dhandhama. Sammuun ina deemuu miillis hin xiinxalu. Angam ittaneyyuu sangaan jabbiin dhalu. Waraabessi fiigeef boollan tuutaan galu. Haqa yoon dubbadhe du'aan fayyaa bulchuu gonkumaan danda'u. Barri beelaa dheerateef dhoqqeen nyaatan ta'u. Shallaga hojiitiin itti baasee maqaa nama akka namaatti mukas akka mukaatti kan moggaase haqa. Otuu haqni hin jirre adda baafnee hin beennu cirrachaa fi biyyoo. Kaaniin saree hin jennu sakaanii qotiyyoo. Silaa du'aaf jiraanoo addaan hin baramu. Callaan habaqirraa baheen calalamu. Otuu haqni hin jirre aduun lixxeen baatu. Silaa arreen iyyuu gaangeef abbaan taatu. Haqatu yookaan ongee roobsee duumessa immoo caamsaa. Isa jaame banee isa argummoo jaamsaa. Bishaan abidda godhee abidda immoo dhaamsa. Otuu haqni hin jirre duutiif jireenyiyyuu hin jiru gonkuma. Silaa namniif horiin bineensis tokkuma. Garuu yommuu xiinxalamu yommuu taajjabamu gamanaa fi gamni. Sababa haqni jiruuf nama ta'e namni. Seenaan yoo bubbulees kanaaf rirni hin nyaatu. Namniif haqni lachuun wal keessa jiraatu. Nama haqa dhabe immoo maddiitu cooliga. Marrumaan keessatti onneen citee dhiiga. Taliila jireenyaatu itti ta'a booru. Yiikkifatee boo'a mimmaan saanqooru. Otuu fala barbaacha oliif gadi labuu. Taa'umsattis dhaabiitti saara galfiin qabu. Namni yoo qarshii dhabe kadhateelleen bulaa firriyyuun gargaara. Haqa dhabnaan garuu garaachatu gubata adda sammuu taara. Otuu nyaatuu qatee otuu uffatuu daara. Adeemee milkaa'u daandiitu ittiin cita. Itittuu gurguree deebee dhama bita. Ciisee harangalfatu wabjuudhaan weerara. Harkaan maddii qabatee sissiiqee geerara. Namni yoo haqa dhabe sammuutu dhiitaa. Otuu nama caaluu namaan gadi ta'a. Kanaafuu yabbaa murtoo atis mee yabbaa seeraa. Yasaangoo guddaa qabduu yasa teessoon kees dheeraa. Yaa deetaa yaa boordii yaa ministeeraa. Yaa hoogganaa yaa hojii geggeessaa yaa manaajeraa. Yaa koomishinii yaa kantiibaa yaa daarikteeraa. Nama dhuunfaas ta'ii gartuudhaanis kan hojjettan hojii garaa garaa. Waaqaaf lafa waameen siniin jedha daraa. Adaraa adaraa. Haqa namaa kabajaa namni haqa dhabnaan mukaa. Gudunfaa jireenyaatu garaasaa keessattu ka'a. Hundee dhugaarra kahaa gingilchaaf gundoo keessan. Dhugaa mul'atu malee sobaan hin haqaaqinaa ajajaaf murtoo keessan. Dhugaan buddeena seenaati akkifattaniin tufinaa. Sa du'uu malu jiraachiftanii sa jiraachuu malu hojjeeftanii sobaan faayilan cufinaa. Jireenya darginu kun hundumti isaayyuun darbaa eeggatee yeroo faala. Waanuma dhaban dhabanii dhugaa hojjechuutu caala. Kallattii garaagaraan itti gaafatamummaa aangoof hojiirra kan jirtanii. Waadaa uummatarraa fuutan kakuu hawaasaaf galtan waan hunda caalsiftanii. Dhugaanis ilma namaatiif nyaata ta'uu beektanii. Warri kuftanii ka'aa ofittiyyuu irrisaa daangaa dhugaa eegdan. Wareega namummaatiin kokkee sobaa qabdanii. Dhugaa afatti baasuudhaaf warri qolee cabdani. Warri haqa dhokataa awwaalaa kaachiftanii. Warri ofii agabuu bulaa sakaan nyaachiftani. Warri murtoo dalgaatiif garaan isin hin gammadiini. Warri galmeen haadha hiyyeessaa isin biratti hin badiini. Isin goota dhugaatii oraanuuf bulaa hunduu. Duutanis seenaa biraa gumaatan banne qabdu. Bakka keessan hin ga'iin murtuxxeen ija'amaa. Dhugaa waan kabajaniif ulfaadhaa kabajamaa. Eebbisin hin hankaakiin burqaan sinitti haa yaa'u. Waaqni galmee dhugaarra maqaa keessan haa kaa'u. Garuu warreen muraasni aangoodhaan of tuulummaadhaan loogiidhaan boqoqtanii. Abbaa dhugaa awwaaluuf gasoon boolla qottan. Warri summiin daba keessanii jireenya namaa faalu. Warri boo'icha haadha hiyyeessaa siniif ilillee caalu. Sittanii maa dhagayi ati dukkanaan daatteen nammeenya hanqaaqtu. Faajjii badii qabattee laagaa sobaan mammaaktu. Atinni maana ummataa nyaattee bakkee gamteef hanqaaqtu. Mataa qabadheen iyya boorumtii keetiif wayyoo. Dhugaati balleessiteef gassin dhiisu waaqayyo. Indeebiftan kaffalta gumaa mimmaan uummata. Dacheen kunuu tarsa'ee dhugaa badeef dubbata. Dhugaa namaa doomsitee mul'ata kee godhatte harruma nyaattee bulu. Gaafa waa'ee kee qoree achi butees xiinxalu.
akkaatumti bultii kee yeroo baay'ee naan galu jireenyatti jiraattu tokko tokko isaa yaadee gaaffii masalphaa wayiinsi gaafachuu barbaade. Kan hundi keenya beeknu miindaan kee gaafa ji'aa 5,000 hin caalu maaliin ijaartaa mana kan akka muuziyeemii biyyatti yaa'ee ilaalu. Haa ta'u yeroo hunda jiidhaa daarbaasaan qabu birraa maddi rooba kee maali deebii barbaanna sirraa. Bareedina mana kee gubbaa kaasee hanga lafaa galma mootii fakkaachuuf waanuma xinnoo tafa. Gaafa qe'ee kee dhufuuf risi wajjin aasaa otuu mooraatti hin seeniin dagatti kophee baasa. Eessaa fiddamee nutti misoofaa kee manaaf alaa kan lafarraa hoon beeknu investimentii qabdaa duumessa samii jalaa moo boorsaa kee keessatti qarshiin gaansee wallalaa. Miindaan kee gaafa ji'aa'oo xaafii kumtaala 2 bittee waanum taftiyyuu hin jirtu. Eessaa immoo fidda konkolaataa torbeen jijjiirtu. Yoo waan qabeenyaaf qarshii kan qotu ta'ee boolla kallattii isaa nutti minus dhannee rakkina oolla. Lakkiinnoo mataa dadabqa namaaf dadhabbii nan dhokse seetaa mati si argeera jirabbii. Buddeena minaa tolchuuf daakteetu bukeessita. Dhoqqee jallinaan faaltee hawaasa xureessita. Geggeessummaa keessattuu bulchiinsa qaama hojii silaa dhayicha maaliitu akka si gogse mooji. Atofii kee biiroo tokkotti yoo taate hangafa hooggantoota obboleessa keessa tokko bakka bu'aa kee goota. Intala daadaa kee moo sekreetariif foota. Obboleessi niitii kee hoogganaa dhimma hawaasaa karooraaf sagantaa immoo eessuma keetu baasa. Qulqulleessituuf waardiyyaanis yoo warruma ganda keeti aangoo manni siif kenne hin bitte seetee ati. Loogii dhangaggaadhaan utuun dhugiin machooftee akaakayyuuf hakkoodhaan hidda dhiigaa lakkooftee hiyyeessa qarshii dhabeen ulaagaan guunne jettee faayila isaa qadaaddee dosee isaa gad darbattee waan safuurraa fottoqaa kufaatii isa tokkoodhaan isa kaan lafaa kaaftee isaan kun warra gamaa kun warra dakaa jechuun maqaa namatti baaftee firooma gooxiif gandaa teesseen xeberiin ati. Oromoon eessa yoo jiraatu hundumtuu fira keeti. Atis mee yaa goota ko yaa isa dhattee uffattee ragaa sobaa dhaabattu silaa garaan si gogeera dacheef samiin saalfattu. Namas fakkaatta namuma keessa teessa gadameessa sobaattiin ittantee hammeenya deessa. Waan argiteen dhagayiniif ragaa taatee mormita boojjitoo jallinaatiin bultii namaa orfita. Madda nyaataa godhatte laagaa dharaan mammaaku miliqee nafanseeyin duutes lafa keessatti gatiin keessin hankaaku. Kunoo akkas ta'e utuun dhaabadhee laalu yoon hin argine ta'e rabbi jakwaa cuqqaalu. Bakakkaan nattaabuu jinniin naa barbadeessu. Anachi cinaan ture gaafanni seera cabsee maqaa biyyaa balleessu. Yommuunni goraadeedhaan nama 7 madeessu. Yakkaan ni godhe sana yoon ija koon hin argini inni dafqee facaasu dhangaan naaf hin margini. Deemsi jireenya kootii taakkuu 5 hin darbiini. Ilaa akka kanaa ta'e ittiin dabaluun dhoksu. Yoo kun hin taane ta'e rabbi lubbuu koo haa gogsu. Jettee sobaan kakachaa allayyaatti nama oofta. Dhalataa yakkaan qabneef saanduqa awwaalaa soofta. Maal siin jedhaa laata seenaan abbootii durii gaafati dhugaa qaaqxee harka keen dhuudu xurii. Akkamiin sisimatti maal siin jetti dacheemtu gaafati lubbuun duutee gara boollaatti seentu. Maal siin jedha uummanni maal dubbata mimmaansa hojii dalgaa hojjettee abbaa dhugaa boosiftee cooma nyaachuun si quubsaa. Ilaamee ya lammii koo silaatis naaf lammiidha ajaa'ib qubnin citu. Akkamittiin dadhabdee akkamittiin sodaattee galmee dhugaaf obbitu jireenya obboleessa kee jireenya obboleettii kee gaafa sobaan orfitu. Har'a miidhagdee buluuf hin awwaaliin waan dhugaa ija namaa da'attus ija waaqaa si arga. Amma feete guddadhu amma feetes dubbadhu garuu du'an darbitu. Guyyaan du'a keetii immoo har'adha ta'ee hin beektu. Amma lubbuun jirtutti hojjedhu wanta gaarii riqicha daandii haqaan uummata kee gargaari. Yommuu abbaan dhugaa boo'u ati teesseen kolfiini hin dhaatan dhukkubaa madaa namaan orfiini. Otuu balleessaa keetiin otuu jallina keetiin bultiin namaa dhiqamu miliqee nafansee hin dhugaan hin miliqamu.